ብዙም እኮ ነው። ዴራ ዛሬ ዴራ ማለት ሁላችሁም ታውቃላችሁ። የሳይዶ ሄት ጀርመን የምትኖር ማለት ነው። ዛሬ መጣ ምን አለች? አብዲ የሚባል ሰውዬ በህግ እናስጠይቃለን። ምክንያቱ ይሄ ሰውዬ ወደ ይሄ ዝም ካለን ወደ ሌላ ነገር ያድጋል፣ ወደ እኛ ራሱ ይመጣል። ስለዚህ በህግ መጠየቅ አለበት። አብዲ ነሚቻ ጀዳሙ ካና ሴራኒ ጋፈቺሱ ቀምና ኦሶ ኢኒ ሁንዴሳ ለፋ ሂንቀብሲፈቲኒ ሴራን አከ ጋፈተሙ ታሲሱ ቀምና የተ ካቡሌት ሳይዶ ሁዋሪዩ Nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftootaa fi jaalatamtoota maatii chaanaala kooti akkam fayyaa jirtu nagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u. Isinis baga fayyaa taatan baga yeroo kana geessan isiniin jedha. Egaa obboloota koo har'a deeran viidiyoo hojjettee jirti. Viidiyoo kamirratti hojjette yoo jettanii viidiyoo abdii fi hawwaan wal dabaddaban yookiin immoo abdiin hawwaa dabaddabe irratti waa tokko jetteerti. Isheenis maal jettee abdii namicha jedhamu kana qabsiisuu qabnaa, seera jala oolchuu qabnaa, hawwaa manatti waameti akkana godhee si jammarii hawwaa abdiin hin waamne. Abdiin hin waamne hawwaa kan waamee abdii miti. Manatu kan abdiiti malee abdiin hawwaadhaan kootuu jedhee ishee waamne. Isheetu barbaacha deeme. Isheenis maal barbaacha deemtee? Osoo Saayidootti hin himin, osoo abdiitti hin himin paaspoortii ishee kan salaam sanaa jechuudha. Hiriyaa ishee paaspoortii ishee dhoksitee baasuuf jettee barbaacha deemte obboleettii koo. Barbaacha deemte. Isheetu mana namaa deeme malee abdiin mana hawwaa deemee hin dhoofne yookiin immoo hin rukunne. Rukuttaa sanii qofaa miti itti xiqqaatan jedhan. Itti xiqqaata. Isheen akka seeratti manumayyuu seenuu eeyyamamaa miti. Osoo miilli isheetiyyuu cabee eenyutu itti gaafatamaaf baay'ee rakkoodha ko. Ati immoo ganaa abbaa manaa kee fiddee abdii namichi jedhamu suni qabamuu qabaa, seeratti nuuf dhiyaachuu qabaa. Seeratti nuuf dhiyaachuu qabaa. Hawwaa manatti waameti daffaree. What? Sorry. Maachuudha. Kun wanna hin taane. Abadan wanta hin taane kun wanta hin taane. Wanta seera biratti fudhatama hin qabneedha. Isheetu barbaacha mana abdii deeme malee abdiin barbaacha mana hawwaa hin deemne. Isheen iyyuu balleessaa guddaa qabdi jechuudha. Maaliif namummaadhaan walitti dhiyaatu waan ta'eef gadi waaftee gaafachuu koo mirga guutuu qabdi. Mana isaa seentee shanxaa isaa amma barabarteetti inni iyyuu abdiin iyyuu hattuudha jedhee qabsiisuu danda'a sii galee. Kanaaf jennaan yaadeeraa abdii poolisiin qabsiisa jettee isa utaalturree dhiisisiin jedha. Asumaan immoo tokko immoo dhufee maal jedha? Namichi kallattiidhumaan Saayidoo waamee jechuudha. Kallattiidhumaan Saayidoo arrabsa jechuun hin danda'amu. Saayidoon akka akkanatti aaretti iyyuu aareen beeku. Indoom obsa qaba. Saayidoon obsa guddaa qaba. Osoo dhiira tokkooti ol kayaas cuma akka bal'aa ittodha poolisiitu dhufa mana hidhaa seenaa jechuudha. Garuu Saayidoon obsa guddaa qaba. Obsa Saayidoof kennee dhiirota hundaaf haa kennu. Hayyuu yoo hiikte jedheen akka akkanatti hayyuu hiikiti Sumayyaa waliin walitti haraaramu. Hayyuu hiikuu fi Sumayyaa waliin walitti araaramuu maaltu walitti fida? Sijjammar Sumayyaan yaada akka saree olii gadi fiigaa jirti malee akka saree daa'ima qabattee olii gadi fiigaa jirti malee waa'ee hayyuu dhimma hayyuu hin ilaallatu kun. Osoo nama taatee osoo namummaan itti dhaga'amee nama taatee qaata araaramtee jechuudha. Saayidoo waliin qaata araaramte. Ati immoo hayyuu hiikitii Sumayyaatti araarame kan jettuuni hayyuu ati fuudhuu fi ofii keeti. Hayyuu ofii keetii fuudhuu fi hin jedhe isa fuudhu abbaan daakaayi. Hayyuu ifuu taati.
Ayyuu fuuta osoo Sayidoon hiike moo fuudhuudhaaf yaada qabdaa Sayidoodhaan hiiki jettaan. Wanni hin taane hin jedhinaadhaa miidiyaa irratti. Ayyuun haadha manaa biraa Sayidoo, Sumayyaan haadha manaa biraa Sayidoo, lamaan isaanii immoo waliif masaanuu bakka. Dhimmi Ayyuu Sumayyaa hin ilaallatu, dhimmi Sumayyaa Ayyuu hin ilaallatu. Wanti isin hubachuu qabdanii jechuudha. Malee Ayyuu sila fuudheef Sumayyaan deemti. Sumayyaa sila jirtuuf Ayyuun ammaaf itti heerumti. Wanni jedhamu gonkumaa fudhatama hin qabu. Ayyuunis jaalattee heerumte, Sumayyaanis jaalattee barbaaddee itti heerumte. Warri immoo Ayyuudhaaf mana bitee Sumayyaadhaaf mana hin binne jettanii akkasii olii gadi bubbuttanii Sayidoon 2 miti 4 miti 7 walqixa jiraachisaa jedhe. Isheetu gadi taa'uu dide malee. Osoo isheen gadi teessee tasgabbooftee Itoophiyaa keessa gadi teessee daa'ima koos na agarsiiste ani Sumayyaadhaafis mana ijaaraa, Ayyuudha ammoo yaadumayyuu mana ijaaree jira. Kanaaf jennaani walqixa isaan jiraachisuu hin dadhabuu jedhee yeroo baay'ee dubbatee jira jechuudha. Eega inni walqixa nan jiraachisaa nan danda'a. Wanta kana hundayyuu gochuu nan danda'a eega jedhee booda dhimminni Ayyuu hiikee Sumayyaa fuudhuuf maaliin dhimmi immoo Ayyuu fuudhee fi Sumayyaan deemtuuf maaliin shariyaatu isiniif eeyyama yoo ta'e akka shariyaatitti jiraadha. Eega wal fuutanii booda shariyaan keenyan eeyyamaa maaliin keenyan eeyyama jettanii funni jechuun kuni siniif yaaddoo sammuu jechuudha. Sinii galee yaaddoo sammuu sinitti ta'a malee waa biraa gonkumayyuu hin ta'u. Kanaaf jennaani warroon akkasitti dalga yaadaa jirtan yaada keessan sirreeffadhaa. Ayyuutu mana Sumayyaa diigee jaalala Sumayyaa diigee warri jettanii Ayyuu miskiin hoomaayyuun beektu. Kanaaf jennaan of qusadhaa isiniin jedha bakka. Ayyuun kolfashii kaballaashii malee waa tokko daban beektu. Kan daba beeku daa'ima 2 baattee akka allaatti takka Yemen Itoophiyaa irraa Yemen olii gadi kaffiigdu. Itoophiyaa Finfinnee irraa Gondor irraa Baardaa kan akkas fiigdu kan daba guddaa beeku. Sinii galee kanaaf jennaanii hordoftoota ko baay'ee sin jaaladhaa. Laayikii, sheerii, sabiskiraabii gochuu hin dagatinaadha. Silaa ani chaanaala kana kan laayikii godhu naannoo 11,000ti. Kan ilaalu nama yoo baay'ate average isaa yoo baay'ate nama 100 jechuudha. Kan ija hin qabnetu chaanaala koo sabiskiraabii godhe meenatti himaa. Nama ija hin qabnetu chaanaala koo sabiskiraayib godhe hin jedhe. Ajab nama jechisiisa koo.